Ani maqaan koo Malkaadha. Malkaa Jimaan jedhamaayyuu kana itti aladhee ana riban cuqqaalaati. Anda dololoo jila jedhama. Ammaa fi asan jiraadha. Gaannoo Qajimaa jedhamuun kireeffadhee jiraadha. Hojiin humnaatiin hojjechaa jiraayyuu. Ani ijoollummaa kootiin dhiiga koo ruutee garaa koo keessa taa'ee marrimaan koo kukkutaa ture. Waaqayyo jawwee gaafa sanbataa ganama ufee galgalaatitti as ture. Waaqayyo galgala eeggadheetuma fayyee gala jedheetumaan bakka galgala akkuma caarraa na waamanii asitti dhukkubsadhe dhiiga sadii dhiiga na teechisaayuu dhiiga guyyaa sadii na teechise. Isa san bakka akkamsi godhanaan jennaan dhiiga na teechisa innaan guyyaa sadii hin jedheen innaa bakka harkanarra godhatee bakka naa kadhatee ani garaa koo keessa jiru sun yeroo sanitti gaggabuun oolu bakka ani naffayye yeroo sanii naffayye nan galee gaafa sana akkatti akkuma maashinii kanatti garaa mataa kootirraa ursatuma bulee jechuudha. Maashinii kanatti narraa ursaa bulee gaafa hojii duree san cannaqamaa oolee akka dubartii ulfaa kanatti cannaqamaa oolee hojii duree halkan isa koo cannaqamaa bulee hojii duree halkan saa 9 fi walakkaa irratti akkuma shintibeetii kanaan fakkeessee bakka halkan kaadheetuma bakka bahee shintibeetii daarumatti akkanuma waan taa'u na keessumaa utaale. Jawween ginoo dhugaa Waaqayyooti warra gibbiidha. Warra kireeffadhee warra taa'u kaasee kan san agarsiise. Jawween ani garaa koo keessa taa'u kuni ani garuu kana akkan itti baadheetti jiraachaa ture kana mooji. Isa saffannisee warra deetan isaan onko akka waamee haadha warraa xiyyaas kaasee isaan sun garuu alamaayidha warri gibbii sun ati garuu lafa jalaa baatee duutee baatee naan jedhanii isaan naa kadhatan asitti guyyaa lama si hafe duudhaa fi naan jedhan gaafsanii ati duutee kaatee naan jedhanii kana ilma koowwatii naan jedhanii ammaa booda nama wajjin buna dhunnu naan jedhanii kana laalanii boo'anii warri gibbii bakka kana Waaqayyo kana meenaa galateeffadha isa garaa koo keessa kana na keessaa baase jawwee. Bineensi garaa keessan keessaa bahe kun dheerinaan hammam ta'a tilmaamaanii bifti isaa immoo maal fakkaata? Bifti isaa kuni kunoo haati warraati jallee kunoo osuma irti garuu argiteertiyyuu jalli isaa kun oolaa onnoo kana argitanii asirra barruu kana akkas jira jalli isaa gubbaarri immoo kana burree naqatee kana burruu naqatee jira. Isa kana gosa uffannisee tanan akkuma boofaddu waan najjeestee naan jette naan najjeesne garaa koo keessaan bahee isin agarsiisuudhaaf an sin kaasee jedhe. Isaan sun bakka akkuma sana beejan mataa qabatanii iyyan bakka akkuma san bakka oolonni isaanii illee nukusatti oolonni shanii ganama san kaatee zayitii dibata kadhataa kana narraa fuudhanii oolota isaanii illee obaasanii oolonni isaanii illee fayyite amma qarshii 100 natti kennaniiti naabitaadha naan jedhan naabitaa galaa jedhanii kun waati warraati yaajirtiyyuu isaan illee amantaa biti naabiti gali jettee natti kennite. Ishiin laala amma kana jilbiifatee naa kadhatte dhugaa Waaqayyooti dhaqiitii dhugaa beektee na ergite garuu amantaa miti isa san argiteeti. Harka keessa walitti buusaatu Waaqayyoon galata dhiyeessaa.